Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota iftuutuuf jirra jirtu isinin jechaa nagee qabnaa alhamdulillah rabbil aalamiin. Gammachuu ni qabnaa gaddaas ni qabnaa gammachuu fi gaddi yoomiyyuu yaani maaliif ilmi namaa gammadaatis nu oolu akkuma ati gammaddetti gammachuu keessa gaddinis jira akkuma ati gaddi maaliif gammannaa gizee ati hatte ammas gaddinis numa dhufa maaliif gaddinaas hin jedhanii waan hunda gammachuus gaddaas ka fidu kami Rabbii fida Allah Rabbii waa hunda nama fida gaddaas gammachuus du'aas jiruus waa hunda Rabbii fida waan ru'een teenya tunuu harka Rabbii jirtu waa hunda alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuu qabna gammachuun hogguu nu dhuftees gadditi gizee nu dhuftees takkaffaa arra gammachuus ni qaba gaddaas ni qaba daawwattoota kiyya gaddini nan qabu magaalaa keeniyaa tadhumaa jirtu yaani ilmaan keenya ka Oromoo kachi jiru Rabbii isin haa tiisuu isinin jecha asumaanillee isinin jaa maaliif biyyuma hunda yaa'een jirti biyya hunda yaa'ee jirtu tana yaani biyya tana hunda keessa namni keenya ni jira nama keenya bakka jirtanitti lubbuu isin haa eeguu Rabbi isin cinaa haa jiraatu dhaamsa kana isiniif hin dhaama takkanaatiin isinin jaa ta irraa gadii arra gammachuun tiyya guddoon tana fidde. Viidiyoo kana silaa idaa isinii gadhiisuu qaba daawwattoota kiyya gammachuu tana gizee yaadee dhagee akka maleen gammadee gammadee haala gammachuu takkaan na dhagayame obboleessa keenya wallisaa keenya ka Oromoo qaroo keenya ka Oromoo jaalatamaa fi kabajamaa Taajuu Shurrubbee tamaam Taajuu Shurrubbee yookaan ammoo Taajuu Haajii Mayyuuti kan inni itti beeku. Taajuu maasha Allah tabaarakallah baga rabbiin hidhaa si baasee maaliif alhamdulillah rabbil aalamiin gammachuun tee gammachuu teenyaa gammachuun teenya gammachuu teeti gabbaatee qilleensa hidhaa mana hidhaa san keessa rabbi si baasee gabbaatee qilleensa duniyaa irraa kan arkuu fi oromoo teeti wajji waliin makamtee jiraachuu keetiif hedduun gammade dhugaa rabbi an dubbachuu fi wallaahi wabillaahi maalayyaa nuti gaa warreen isa qaamaan hin dhiyaannee akkana gammachuu qabnu Warreen magaalaa Jarman san keessa jirtan ka qaamaan biratti arkamtan Taajuu Shurrubbee arra silaa gammachuun isaa gammachuu guddoo na dhagahama jeete wallahi dhugaa rabbii dubbachuuf maaliif abbuma fadheeyu ta'e ilmi namaa harki hin banne hin jiru abbummaan fadheeyu harki nama ni bada laakiin akkami dhuftee hin jan akkami dhumtee malee maaliif saniifuu asumaanuu galatoomiin jaan Taajuu Shurrubbee warreen maa yaani ka Beeksisaarra komii qabus fedhu ni jiraa fedhu jiraatuu mala. Tamaam. Aartistii Oromooti. Aartii Oromoo tokko jechuun Taajuu Shurrubbee dhugaa rabbii dubbachuuf ija teenya lameeni. Wallisummaan Oromoo guutuunu ija teenya. Maaliif waan qaroo teenya ka Oromoo ta'ee fi wallisaan Oromoo fedhu xiqqaa haa ta'u fedhu guddaa haa ta'u nu biratti qaroo teenya wallisoonni Oromoo tamaam bakka guddaa qabnaaf wallisootni Oromoo yoomiyyuu onnee teenya keessa nu jiran dhugaa rabbii dubbachuuf waan akka kiyyatti yoo dhaabbadhe guutuun isaanii onnee teenya keessa nu jiran. Maaliif tatti aantee daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya nuti gaa gammachuu isaa kana malee waan amma dura hedduu waa'ee isaatis dubbachaa turre ichumaanuu mucaa isaatiis gabbee arkuudhaaf duuta jaartiin isaatis rabbi rammata haa godhuufi beekee ilmi namaa yoomiyyuu beekee haala suukanneessaa san namarratti hin hojjetu abbummaan fadheewu yaanii ka walitti nama kaasu sheexaan ilmi namaa yaanii mootummaan tunis ni akka ilmi namaa ju gottaanis silaa dubbatanii gartee amma biyya namaatii fi biyya tanaas amma mootummaa maali ja an silaa wallaahi wabillaahi mootummaa sana godhanii harka mootummaatti ilma namaa kana galchee ilmaan fixu maaliif dubbiin dhufte hegguu dhufte ilmi namaa nama hedduu gattaayatuma maal jee akkami dhuftan janii akkami fixanii malee saniifuu akkamitti jeesee maatu jeesee taayuu shurrubbee akkamitti ashiitaa jeesee yanii amma hiloo ajjeesee yanii gaafii sammuu uummata namaa taati maaliif haadha manee fi feetu fokkottuu haa taatu feetu bareedduu haa taatu haati mana keetii qaama keeti. Ka fuulaan haasiditti facaasaa jiru hedduu jira. Ka gubaa jiru hedduu jira biyya teenya keessaas. Ka aflee garaa kaayee jiru taa'u shurrubbee booda nama meeqaantamii jaartii fuula balleesse, nama meeqaantamii aflee garaa kaayee, nama meeqaantamii jaartiinis jaarsa ajjeeftee siree jala kaayee jirti biyya teenya keessattuu. Maaliif? Jaalalarraa. Jaalalaa kana hunda fida. Yoo isi san hin jaalanne waan kana hundaa hin gootu. Maaliif jaalala hoggaan isin hin jiru ammaas jaalala keessaniin ajjeesu jeesi lafumaa kee namni kana kallattiin si keessa ajjeesu hin jiru. Ka walitti nama kaasu sheexaana. Hogguu haalli suukanneessaa akkasii san sammuu keessa nama dhufee sheexaanni si mo'achuu keessan agartee firraa a'uuzu billaahi min sheexaana jettee aara haadha mana keetitti guu aarte san itti si fiigdu qalbiin tee itti si fiigdu san daftee irraa if deebista. Shayxaana firaan aartee a'uuzu billaahi mina shayxaan rajiim maali wanni itti jiru kun jettee yoo irraas deebiteehu if duuba deebi'e. Yoo ammoo shayxaana saniif karaa kannitee dhaab wanni isiin goote san ee waan dhugaati. Laakiin isi tana ulee hin himsiisa waan san jettee ulee deemtu ulee san osuma tumtu osuma tumtu osuma tumtu jaartiin tee si harkattuuti. Maaliif dhalaadha humniti dhiiraatii fi humniti dhalaa takkaa miti. Saniifuu jaartii fi hogguu tumanis qiyaasatti tumanii jira. Hogguu silaa amranis waa hundaanuu jaartii akkatti amranii fi akkatti waa hunda godhanii jira Oromoo ni beektan isinii. Saniifuu hogguu haalli dogongora sammuu aarii sammuu ta'e keessa hedduu siif dhufe shayxaana daftanii hogguu aartan maal qaba yoo jaartii teessa yoo waqta aartan san mana keessa ol naqattee feetu jaartiin ta'ala ala baatee ta'alaa haa taatu yaamtee Jaartii tee mana yaamtee wilaatti cuftee biraa deemta. Sa'a lama sadi raara teenyaanu aarii san buufatte ati sitti hin dhagayamu an akka kiyyatti. Tamaam. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya shamarran Oromootis dhaamsa tokkoon qaba. Warreen abbaa manaa qabdan warreen abbaa manaatii hojii jirtan akkamitti jaarsaa fi jaartii walitti gizee aaree haala suukanneessaa keessa gala. Maaltu haala suukanneessaa keessa fiduu danda'a? Dhala. Dhalaan tun amilee jaarsaa eeguufii qabdi. Dhalaan Oromoo arrallee barullee ismaan ijaara. Tamaam. Hamilee jaarsaa eegaa, mooraalii jaarsaa eegaa. Tamaam. Jaarsa keessan jecha jehuuniin qaanyii. Jaarsaa jecha jala deeffachuun qaanyii. Yoo jaarsi fadhu fokkottuu asiin jiru, fadhu bareedduu asiin jiru, fadhu hamtuu asiin jiru, fadhu waan fadhe asiin jiru. Tamaam. Abbaa mana kiyyaayii malee. Ati kaleessa fokkottuu naan jette, ati kaleessa jecha kaan naan jette. Jettee komiin takka si afaanii bahuun hin jirtu. Jaarsaa jaartii idduu hijaan hin jirtu. Jaarsaa arra hijaa gisee sin jiru arrabaa fi ilkeen tun wal dhoyti. Abbummaan fadheehuu wal lola. Hogguu wal lole sanoo jaarsi jaartiin jaarsarra mo'attuu ta'uun gonkuma hin jiru. Jaarsummaan jaartiirra mo'amtuu haa ta'u malee jaarsi jaartiin jaarsarra mo'amaa ta'uun hin jirtu wanni kana kan warri irra guddaa dhalaa teenya akka abbaan manaa harka gizeetti laatu haala suukanneessaa keessa galee isa ajjeechaa lubbuu fida wanni hojjechu jira dhalaa teenya. Maaliif bakka kale laal bakka irraa kaate bakka deemte hogguu geesse bakka irraa kaate hin dagatinii takkaa jira jecha Oromoo keessa Oromoo waan takkaa isinii gala maaliif bakki irraa kaate san duruufa duruufa jechuun yaani bakki irraa kaate san jireenya kee keessatti yoo jireenya dadhabaa ta'e bakka itti dheeyte san yoo jiruun bareedduu jireenyi bareedaa haa ta'u ta'e bakka irraa kaate san ni dagatta maaliif Bakka san dagachuu hin qabdu yoomiyyuu bakka san yaadachuu qabda akka kiyyatti jechuudha akka ani isin dubbachuu jirutti shamarran Oromootiif kan inni dhaamsa kana dhaamu jiru shamarran Oromoo walaka biyya keessa jiru walaka biyya Ameerikaa keessa jiru walaka biyya Arabaa tana keessa jiru guutuun keenya bultiin wasaasa kara lameeniini. Bultiin jantuun safaaxaan taane tamaam jaaramuu walitti jaaramuu basiixa mee namni tokko hogguu cidha godhatee wal fuudhuu deemu laala abaluu har'a fuudhuu deemaa bar bara isaan lameen kun wal jaalatanii har'uma wal jaalatan kaleessa wal fuudhan guyyaa addaa ba'uu deeman sanoo ni jabaatanii kaansan walii kun Saniifuu bultii jechuun safaaxaa miti. Dhalaa Oromootiif hin dhaamsa dhaama. Shamarran keenya Oromoo babbareedaa meeqaantam kanurraa biyyee nyaattee jira. Rabbi rahmata haa godhuuf jechaa guutuu isaanii ilma Oromoo kanurraa du'eewu akka akka hunda ka du'eewu Rabbi rahmata haa godhuuf jechaa dhaamsiin akkanatti aansee isiniif dhaamu dhaamsa keessan hin xumure daawwattoota kiyya shamarran keenya Jaarsi keenya harka kana keessa nu jira. Jaarsi keenya harka kana keessa nu jiru maaliif jaarsa keenya qabachuu wallaalla? Maaliif jaarsa keenya tajaajiluu wallaalla? Jaarsaa wajjin wal dhabbiin yoo dhufte haala suukanneessaa sana akkam irratti hin hojjanne numaa godhuu danda'a. Yoo ati miira kabajaatiin abbaa mana kiyyaa maaliin si godhe? Mee gad fageenyaan abbaa mana kiyyaa ja'a. Hoggaa abbaa mana kiyyaa maaliin si godhe? Mee maaliin si godhe aariin ati qabdu maali hogguu ati jetteen wallaahi miira silaa karaa garaa keessaa siif qabu sitti kaleessa sitti aareen san hoggaa ati akkas jetteen garaa fixata. Dhalaan teenya niin beeka amma warreen jireenya duniyaa warreen amma wajjin jiraadhu meeqaan tama kan hin beeku hogguu jaarsaa jaartii walaran zarraf jee jaarsatti deema. Laa noo kun ta'uu hin qabu maaliif dhiira dhiiraa fi dhalaa wal qixxaachuun gonkumaa seera bultii keessa hin jiru seera jaarsaa jaartii keessa arras baruus hin jiru. Kan nu bulchu eenyu? Rabbii gaditti jaarsa. Ka sodaannu addunyaa tanarraa eenyu? Ka gajjannee bulluuf eenyu? Rabbi. Rabbitti aansinee too abbaa keenyaa fi haadha nu dhaltee gaditti jaarsa keenya. Jaarsa keenya booda haadha abbaa keenyaaf gad jennee bulla. Dhugaa rabbi san dubbachuuf akka kiyyatti abbaan feetan aara abbaa feetan dhiisa. Dhugaan shamarran Oromooti himu jiru. Hogguu dhugaa isinitti hima dhugaan isinitti hin bishaayini dhugaa kana fudhadhaa. Viidiyoo kana ammaa share walii godha. Shamarran Oromoo keessaa yoo kan biyya arbaa kana keessa jiru nu gubaa jiru gartee jaarsaa wajjii wal lolee hogguu jaarsaa wajjii wal lolee gabbee ajaa jaarsaa gagguuru. Hogguu jaartii wajjii wal lolee gabbee ajaa jaartii gagguuru. No kun ta'uu hin qabu. Maaliif miira isin jidduu dhufe kana an akka kiyya yoo ta'e ilmi namaa na jidduu seenuu gonkuma an akka kiyyaa kana yoo ta'e garaa ifii kana silaa keessa bakka isanii nama garsiisan isiniin garsiisa daawwattoota kiyya an akka kiyyaa yoo ta'e an dhugaa rabbii dubbachuuf sammuun tiyya asii fi miti. An an waan narra ga'e anumaa beeka akkaan itti fixadhu tamaam saniifuu ati imma teetuun beektu tanumaa dubbattaa warra jettanis hedduu jira waa'ee abbaa manaa kiyyaatii fi anarra. Waa'ee abbaa mana kiyyaatii fi anarraa an abbaan mana kiyyaa arrallee takkaa eegi inni shira kanaa kana irratti hojjete daawwattoota kiyya takkaa abbaan mana kiyyaan afaan hin bune maaliif nikaa kabajamaa qaalii sanii narra jira waan nikaa san narra jiruu fi yoomiyyuu abbaa manaa jaa gad fageessee maaliif hanqa nikaan isaa irra jiru abbuma manaa kiyya inni bakka takka narraa hin dhaqu fadhu haa fuudhu fadhu hin fuudhin fadhu alaa jiraatu fadhu ala jiraate nikaa isaa kanarra jiru santu jaarsa kiyya godhe. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya warreen ammoo ta'een beektuuyi tanamaatu gabbaatee dubbatta naan jettaniis hedduun as jiranii jirtanii an akkuma isin jalqaba duraa viidiyoo kiyya jalqaba raayilaa xumuraatti ilaalu daawwachuu jirtanitti abbaan manaa kiyya akkaan itti asirraa qaceelchee fi akkaan itti gaggeessees arra silaan gaafa san gowwummaa takkitti tanaan gowwoome maaliif akkaan itti asirraa gaggeessuuf ni hadhee isa gaggeessisan viidiyoo Eewa YouTube kana ni qaba. Lafa dheertuu qabaachuu ture waggaa afur waggaa afurii fi wayi kaa chaanaala qabaachuu ture. Fiidiyoo maree silaa ragaa fiidiyoo san waaniin bitee fi akkaan itti isa gaggeesse san maree ol baasee arra qobboo san irratti hayni kiyya hundi hin dhokatu. Maaltu haqa kiyya dhokoyse arra? Ana ta gaafa san fiidiyoo marin maafiin hin marin isiniifin hima ammaas. Ana amma tumara dhaabee amma yoon biyyaan fadhe fadhu biitii alaa naa dhuftu fadhu biyya galu haa deemu bakkaan fadhe haa deemu. Deemuuf hin deema jee gonkumaa viidiyoo isin maree mana kiyya irraan bahu. Maaliif bakkumaan dhaqe san dhaqee bakkaan dhaqe tana kunoo biyya tiyya ta'us galee Oromiyaa balloo Oromiyaa magartuu galee jeetuma viidiyoo isin ol ba'ee maru gammachuu akkasiitiin fadha malee amma faajaa jechuun waan ogguma takkatti kana laaltee gammadu saniin fadha malee deemuuf hin deema ammaan asirraa ka'ee ammaan achirraa ka'ee gonkuma qalbiin namaatu gaarii miti. Bakka geesse san hogguu nagayaan geesse lammii ta'e gammachiista jeeti ichira dhaabbadheeti kaniin an waan hin taane hunda isa kannee yaanii isa gaggeessa jechuu tamaam arra alhamdulillah rabbil alamin nagane tamaam nagane walakkuma yaman tanatti hafee nadhoo akka tiyyaa fuudhe nadhoo akka tiyyaa fuudhee ol bahee maqaa isaa isan kaafne ifiif dura dhufee magaalaa tana keessatti maqaa kiyya na kaasee birxee na barbaadu jira agaraa jirtanii maaliif akka inni deemu jiru kanatti silaa wajjin deeme yookaan isaa waataa yookaan waataa dhugaa rabbi dubbadha maaliif Ibraahim irra anaatu irra qabbanoytu. Qabbanoytu gaan isiniin jehe anaa irra sabrii qaba, anaa irra obsa qaba, anaa irra waa hunda qaba. Abbaan hin faarsuu fi hin tolu itti Oromoon. Maaliif warreen na beektan na beektan. Warreen na hin beeknes yaanii na baru dandeessan. Maaliif an tanuma na gartan tana isaas kanuma gartan san hogguu gartan san haasoo keenya keessatti na dubbiin namaa ka galuuf ni galaaf yaani kamtu nam jara lameen kana keessaa kamtii tura nama nagayaatii kam tura dubbii qabaa kam tura dubbii hin qabne yaani ni beektan dhugaa rabbii dubbachuuf osoo hin faasuun ta'in abbaa mana kiyyaarra anaatiitu namatti hin dubbanne naman xuyne maaliif Silaan isaa wajjiin wal qixxaadhe nadhoo akka tiyyaa fuuteen ja'a Adanii fi sanaan garaagarummaa hin qabdu noolii dhibbaa shantam su'uudii nama geessa silaa sa'a 24 keessatti nadan dhaqee ta inni fuudhee fi isaas waliin dabbaa gaazaatti darbee isaan gubuu wallaalle waan silaa ana silaa gaggeesseen jechuudha. Tamaam waa'ee namata saddeet guutu dalagee isa kannee abbaa mana kiyyaati jee isa qaceelche danuu inni nagane san tamaam ichi dhaqee irraa kofalachuu wallaalle maaliif Qabeenyaniin jiraan iftuunii boru ganamaan dalagee fidaa maaliifin dhiira yaadni hojii wal qixxaadhee ilmaaniin qaba abbaa ilmaan kiyyaati yoon isa kana waa godhe ilmoon kiyya kanaan narraa adiyyoomaa je'ee dhiise tamaam waa hedduu bal'isanii yaaduunis gaariidha icha fageessee ilaaluunis gaariidha waa hedduu firraa osoo namni sirraa hin laalle nama ammaan tanaa yoo ati waa taate harka si dhawan malee Namni dhuftee iftu har'a maal goote iftu har'a maal taate jee sii gaafatu tokko hin jiru. Saniifiin ilma namaatiin beeka. Waan namni biyya namaa tana keessa jiru ta'e waan ilmi namaa ta'e hin beeka. Oromoon biyya namaa keessa jirtu guutuunis sharrii olii yaadu malee kheyrii olii yaaddu dhugaa rabbi dubbachuuf. Gocha kana hundaan beekaayinan waan gale hunda alhamdulillah jee ilmaan kiyya keessa taa'u jiru daawwattoota kiyya. Saniifuu shamarran Oromoo jooniidhaan hamtuun dubbachuu jaadhees nuuf kolchaa dhiifama narraa taha. Maaliif gorsa walirraa barachuun kanarra beekaatis meeqaantamii jira. Anis waa'een nama jalaa barachuu jiru hedduu jira. Saniifuu dogongora yoon qabaadhees dhiifama ibsu dogongorta jirta dogongora kee sirreeffadhu komantiinis naa jechuu dandeessan kallattii dhuftanis naa jechuu dandeessan maaliif an obboleettii teessanii an intala Oromooti yoon kaarraa maqees na gorfadhaan isiniin jaa itti aansee shamarran Oromoo asumaanuu isiniif dhaamsa guddaadhaan mee akira xumura viidiyoo kanaa abbaa manaa keessanii Yoomiyyuu onnee keessa isin jira. Abbaan manaa keessanii onnee keessaa isin hin bayinii warreen abbaa manaa qabdan abbaa manaa hogguu inni fuula aaraatiin alaa isin deemaa dhufe abbaa fadhe fadhan saahibboota isaatti hojii olaa alatti fadhu bakka dalagaatti aaree dhufe fadhu karatti aara fadhu waan fadhe yaadee aaruu danda'a hogguu aaraan fuulli ganama si biraa beenii fi fuulli sitti deebi'ee wal adda hogguu fuulli isaa jijjiirama fide maal taate habiibii kiyya maal taate Yaa kaniin jaaladhu yaa onnee kiyyeettee hoggaa itti deemtee fi qabdee wallaahi wabillaahi dhugaa rabbi dubbachuuf aara san hunda lafa kaayee si duraa ifa akka nuuraa tabaana sanitti maaliif dhalaan teenyeefiif dogongora qabdi dogongora keenya haa sirreeffannu oromoo yoo dogongora sirreeffanne yoomiyyuu jaarsis namarratti hin fuudhu Yoomiyyuu ajjeechaan lubbuutis hin dhuftu, yoomiyyuu jaartii fuula balleessuunis hin dhuftuun isiniin jaa akka jaarsi fadhu tahaafi yaadaa muraada jaarsaa guutaafi isinilleen keessa yaadaa muraada keessa rabbii walumaanuu nu haa guutuun isiniin jaha rakkootan hunda keessaa rabbi nu haa baasu inshaallah bismillah du'aayis walii goona takkanaatii daawwattootaa fi kamilta kiyya gaa asumaanuu gammannee alhamdulillah rabbil aalamiin baga gammanneen isiniin jaa itti aansee obboleessa taaju shurrubbee sulxaan baga gammaddee obboleessa keedhaarraa bahuufiin jaha arragaa gocheen isinii qabadhee dhufe kana yoon natti aartan dhiifama narraa taha an ammoo isiniin jaaladhe isiniin kabaja oromoo tiyya qaaliin isiniin jaa hanqaan yaada biraa qabadhee isinii dhufutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.